kam jirtan kabajamtoota hordoftoota maatii ODM oduu keennaarraaf qabannee dhiyaanne isin biraan geennam maduma sagantaa keennaatti nu faana turam. Oduu keennaarraatiin tuutni gadaa michillee karrayyuu 14 qaamolee mootummaatiin ajjeefamuu koomishiniin poolisii oromiyaa amanuun ni murtii waliigala federaalaa galmee himannaa koloneel gammachuu ayyaanaa otoo hin ilaalin hafuu abukaatoo fi gorsaan seeraa obbo miikiyaas bulchaa himuun seeneetii ameerikaatti koreen dhaabbii haa jaalaa kanneen ajjechaa suukkaneessaa raawwatan seeratti akka dhiyaatan gaafachuu fi akkasumas hooggantoonni afrikaa fi addunyaa wal waraansi itoophiyaa akka dhaabatuuf waamicha taasisuu wal duraa duubaan kan isin biraan geenu ta'am hammaduma sagantaa keennaatti nu faana turam. Tuutni gadaa michillee karrayyuu 14 qaamolee mootummaatiin ajjeefamu koomishiniin poolisii oromiyaa amaneera. Jechaan tuuta gadaa michillee hawaasa karrayyuu keessa namoota 14 irratti sadaasa 22 bara 2014 godina shawaa bahaa aanaa boosat keessatti raawwatame qaamolee caasaa mootummaatiin ajanyii darbuun poolisii humna addaa oromiyaatti raawwatamusaa koomishiniin poolisii oromiyaatti itti aanaan koomishinara girmaa galaan ibsa miidiyaaf kennaniin himaniiru. Jecha abbaa gadaa karrayyuu kadiir hawaas dabalata. Namoota 14 irratti raawwatame kun ajjeechaa caasaa mootummaatiin ta'uu fi rasaasaan ajjeese poolisii mootummaa naannoo oromiyaa akka ta'e aanaan koomishiinara girmaa galaan ibsaniiru. Akka ibsa koomishiinarichaatti ajjeechaa kana booda namoota raawwatan keessaa lama to'annoo jala kan oolan ta'us eenyummaan namoota kana otoo ifa hin godhin bira darbaniiru. Koomishiinarri girmaa galaan sadaasa 21 bara 2014 aanaa fantaalleetti sochii shanee jiru irratti oopereeshinii fudhatameen sonni poolisii 11 sababa ajjeefamaniif aarii sanaan gocha raawwatameedha kan jedhan yoo ta'u ajjechaa kanaan alatti waa'ee namoota hidhamanii fi mana hidhaa keessattis sababa reebichaan lubbuu isaanii darban ilaalchisuun waan jedhan hin qabani. Gurraandhala 2 bara 2022 koomishiniin mirgoota namummaa Itoophiyaa ibsa baaseen ajjechaan tuuta gadaa michillee karrayyuu kan raawwate qaamolee mootummaan ta'uu ifoomsee ture. Ibsa koomishiniin mirgoota namummaa baase kana faana dha'uun koomishiniin poolisii oromiyaas ajjechaa kana raawwachuu amanuun ibsa kennus ibsisaa guutuu kan hin taanee fi akka raawwatame kana kan balaaleffatu miti jedhamuun qeeqaaf saaxilamee jira. Manni murtii waliigala federaalaa galmee himannaa koloneel gammachuu ayyaanaa guyyaa kaleessaa otoo hin ilaalin hafuusaa gorsaan seeraa obbo miikiyaas bulchaa himaniiru. Koloneel gammachuu ayyaanaa galmee isaanii waggoota duratti himatamaa turaniin manni murtii olaanaa federaalaa ittisa tokko malee jechuun cufee bilisa isaan baasee akka hiikaman murteessee turuunsaa kan yaadatamudha. Bulchiinsi mana hidhaa qilintoos ajaja mana murtii fudhachuun koloneel gammachuu ayyaanaa hiikus yeroo dhuma sana poolisiin humna addaa oromiyaa balbala mana hidhaarraa isaan butu. Achi buutee isaanii dhabamsiisanii turaniin turtii ji'oota torbaa oliif abukaatoo fi maatii jalaa dhokfamanii kan turan koloneel gammachuu ayyaanaa yaamuddee darbe keessa qondaaltota abaa'oo waliin hidhamanii turan gidduu baafamanii galaanirraa gara Finfinneetti fidamanii turaniin yeroo ammaa kana qajeelcha poolisii federaalaa Finfinnee naannoo meeksikootti argamutti hidhamanii kan jiran koloneel gammachuun bifa oliyyannootiin himanni haaraan itti banamuun galmeen isaanii mana murtii waliigala federaalaatti ilaalamaa jira. Kanaan duraatti manni murtichaa sababoota adda addaa dhiyeessuun galmee koloneel gammachuu ayyaanaa osoo hin ilaalin ture ta'uusaa yeroo adda addaatti abukaatoon isaanii dubbataa turuun ni yaadatama. Kana dura beellamni yeroo garaagaraa kan qabameef yoo ta'u tibba duraa koloneel gammachuu qofaa isaanii bakka abukaatoon isaanii jirretti mana murtiitti dhiyeeffamaniin yaada koloneel gammachuun mana murtiif dhiyeeffataniin beellamni itti aanu bakka abukaatoon isaanii jiranitti akka ilaalamuuf daddacha bulfatanii turaniin ergasii as guyyaa
lamat abukatu tafi abba langar gamani polisin kolonel gamachu ayana diesu didun marsa lama oli dacara isa nambise akature abukatu hidamto tasiasam obbo mikias yada chisanirum pelama sadafarati manimurti polisi akariesu lamurti dabarse ture kanjedan obbo mikias pelama itanu kurran ala lama barakuma lama fi digdabi lama ratim kolonel gamachu de famanis botin sera gutu mitijechun manimurticha pelama yero arfafaf gurraandhala sadim barakuma lama fi digdami lama jechun kuya kalesati akabulfate himu tadacha kuya kalesarati kolonel gamachu ayanam abukato isani fi gare nabbalanga diatanis kuya kalesa sababa botin sera gutu mitijedamun galmenutu hinilla alamin hafeira jechun obbo mikias dubbataniru demsi pelama manamurti deresti kun irradedebi mudacha jirachu kaniman abukato nisani kun kolonel gamachu dabalate lamtota siyasa ero addaddatim animurti bilisa isan basus polisi fi kamule sera rawachiftotam umnan hidani jiru jechun komatum animurti chamas galme himanna kolonel gamachu ayana ilaluf illa mahara gurraandhala sagal barakuma lama fi digdami lamatti bulfate jiram Zeneti Amerika ti damni haja ala kanena jecha sukane sara watan serati akadia tanga fatem Topia kesati adatta mo romia kesati yaki sukane sara watamanture fim maleti hufe jiru kinde suma motu matin tawun ubatamim kanen yaka sukane sata ikanara watan serati akadia tanga fate jiram Zeneti Amerika kore haja ala ipsa basenim komishini mirgana mo me Topia jecha boti gada karayum kudafurirati ra watame ajaja motu matin tawun koranon agar sise jiram kanjedu ibsa seneti Amerika karafula Twitteri sarratti baase kun ajjecha wal fakkaatan arman duralle turu isa yaadachiise jira ajjecha sukkaneessa taanifim ogota darban biyatti keessatti raawwatama turan duubas harki mootumma bilziginna jiraachuun darara ummata oromoo fi saboota biroof sababa ta'ee jira jedheera ibsi seneti kore haja ala Amerika kunim Itoophiyaatti nagaan akka bu'um Amerikaan deeggarsa taasiftuu itti fufti kanjedu ibsichim yakkoota raawwatamaa jiraniif ammoo gaafatamni jiraachuu qaba jechuun kanneen yakka sukkaneessa raawwatan seeratti akka dhiyaatan jechuun waamicha dhiyeesseera mootummaa naannoo Oromiyaa ajjeecha kana shaniitu raawwate jechuun sabal'aa karaa miidiyaalee mootummaatiin facaasaa kan ture yoo ta'u dhimmi ajjeecha abbootii gadam keessoo bilxiginnam damee Oromiyaati dhibdee hamtuu uume akka ture gabaasaa turuun kenna ni yaadatama komishiniin mirga namoota Itoophiyaa qorannoo taasiseen jillee abbootii gadaa karrayyuu bifa sukkaneessaa ta'een ajaja humnoota mootummaatiin ajjeefamuun mirkaneessuu isaa amma jii lama bara 2022 baaseen beeksisuun kan yaadatamudha. Ogantoonni Afrikaa fi addunyaa wal waraansi Itoophiyaa akka dhaabbatuuf waamicha taasisaniif barreessaa olaanaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Toorii Oguutireetii fi pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan Itoophiyaan dhukaasa dhaabuun araara biyyoolessaa taasisuu qabdi jechuun waamicha dhiyeessaniiru. Barreessaa olaanaan gamtaa mootummoota Antoonii Oguutireet hafuuraa fi duudhaa olompiikii sababeeffachuun waliigaltee idil addunyaa dhukaasni akka dhaabbatuuf waliigalame bu'uura taasifachuun Itoophiyaatti qaamoleen waraana irra jiran hundi atantama. Dhukaasa akka dhaaban waamicha taasisaniif ummanni Itoophiyaa waraanaa fi dhangala'oo dhiigaa deemsifamaa jiruun dararamuu itti fufee jiram qaamoleen waraana Itoophiyaa keessa jiran hundi dhukaasa akka dhaaban waamicha koo taasisa jechuun kan dhaaman Antoonii Oguutireet olompikii chaayinaatti taasifamuuf imaluu isaaniitiin walqabateeti. Antoonii Oguutireet ibsa kennaniin dhukaasni dhaabachuun deeggarsa namumaaf daandii isaa qaama kun ammoo marii biyyoolessaa hunda hammataa kan Itoophiyaanota hunda hammachiisuu akka adeemsifamuuf haala mijeessa jechuun ibsanii jiru. Gama biraatiin pirezidaantiin Riippaabilik Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan ibsa gurraandhala lama bara 2022 baasaniin waamicha barreessaa United Nations Antoonii Oguutireet waraanni biyya ollaa keenna Itoophiyaa akka dhaabatuuf taasisanitti dabalamee jira erga jedhanii boodam waliigaltee olompikii addunyaan dhukaasa dhaabuuf taasifte sababeeffachuun manni Itoophiyaa araara biyyoolessaatiif haala akka mijeessuu waamicha taasisa jedhaniiru. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan ibsa isaanii keessatti wal waraansi itti fufee jiru kunis kabaja aadaa fi qaroomina biyya hangafa taate kana keessatti dagaagee jiru ummata irraa mulquu itti fufee jira jedhanii jiru. Kabajamtoota hordoftoota maatii ODM oduun keenna har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatam dubrootiin hanga walitti deebinutti nagaannuuf tura.